Guutuun miilarraa qabee haga mataatti isii faana tola jedhe Rasuulli. Qalbiidha jedhe Nabi Muhammad, waan biraa eegina, miilaa miti, qalbiidha jedhe. Hawaasa keessattis dargaggeessi akkasi. Hawaasa keessatti dargaggeessi gahee qalbii qaama keessaa taphatu taphata. Dargaggeessa dhimmi biyyoomaa mataa isaa sochoosu. Ka ummata kiyyaaf maal ta'a, maal godha, ummata kiyya. Amala har'a bade kana akkamitti qulqullaa baradhee ilmaan kiyyaa fakkeenya ta'ee dhaloota kiyyaaf seenaa hojjedha jedhee, dargaggeessa akkasiitiin biyyi guutamte taanaan, biyyi sun guddachuu fi lalisuu fi fuuldura tarkaanfachuu isin gaafate. Gaafa dargaggeessi gad deebi'e immoo, inni kaleessa Liibiyaa bane, dargaggeessi kaleessa Liibiyaa nu bane irree dargaggeessaati. Ka Istaanbul magaalaa Turkiyaa bante irree dargaggeessaati. Kan toohida ifaa toohidaa qabatee dukkana shirkii duniyaarraa qulqulleessu dargaggeessa. Dargaggeessi kaleessa hojii dhadhaa, hojii bareeda dalage sun har'a gad deebi'ee social media, TikTokiin, YouTubeiin mataan isaa sakaalame taanaan, dargaggeessa kufu beeka. Dhaloonni irraa sanbaraa beeki. Tokko qabxii kana. Dargaggeessi wanni isa kararraa maysu, baaburri tokko hadiida isaarra osoo deemu wantoota kararraa maysu jira. Sayyaaraan tokko osoo deemtu balaan konkolaataa baay'inaan maalirraa argama? Kitaaba tokko dubbiseen ture. Balaa konkolaataa bakkuma sadiirraa dhufedha balaan konkolaataa. Hanqina konkolaataa, hanqina shufeeraa, hanqina karaati. Sadan kana keessaan baha balaa konkolaataa. Hanqina karaa, hanqina konkolaachisaa, hanqina konkolaataati. Sadan kana keessaa tokko cabutu konkolaataa cabsee kararraa darba. Kararraa bahuun lubbuu biyya meeqaa galaafatee, qabeenya galaafatee, lubbuu kasaarsa. Wanni dargaggeessa kararraa baasu tokkoffaan haadhaaf abbaan ganama ijoolleetti dalagi. Har'a boba'uma qofa laalaati, boba'a har'a gisee jecha lamaa sadii walitti deebisan san qofa gabaabsi akka huccuutti maxxanee sanuma of laaleeti. Bor ilmoon tee azaaba akka isiin dhandhamuu deemtu. Irra hedduun ilmaan haadhaaf abbaa wal xalaaqan, bultii isaanii diigan, ijoollee milkooftan jirtu, irra hedduun isii ijoollee kasaarti. Xalaaqni maatii qofan diigu, gosa diiga. Biyya diiga xalaaqni, haga sadarkaa biyya diiguu deema xalaaq. Sheexaanni ganama lafti bariite hunda, jedhee Ibliis Rasuulli, hojjettoota bobbaasa jedhe Nabi Muhammad. Ganda kana garas deemi, ati garana deemi jedhee bitaa mirga ardii tanaa sheexaanni bobbaasa jedhan. Sheexaanni kamuu hojii isaa dalagee galgala gabaasa galchuu dhufa jedhe Rasuula Rabbi himee bara. Ibliis tarii gardhaallee jiraachuun mala, wallaahu a'lam. Arshiin sireen isaa bishaan bahara gubbaa jirti, bahara kam akka ta'e hin beeknu garuu. Sireen Rabbi arshi eessa turte? Wa kaana arshuhu alal maa, bishaan gubbaa turte. Ibliisillee Rabbi fakkaachuuf siree isaa fuudhee bishaan gubbaa kaa'e. Waan xixiqqoo dalagaa bara. Rabbi fakkaachuuf. Ganama hunda galgala wanta galtuu sheexaanni ati maal dareede jedhaan hafa. Jennaan ani ijoollee nama walitti buusee, ganda walitti diree, wal lolanii, wal cafaqanii, dhiiga dhangalaasee dhufe. Ati maal hojjenne deeme jedhaan jedha Rasuul. Ati hoo jedheen, gosa akkanaa walitti buusee, wal cirsiisee, addaan yaasee irraa dhufe, maal dareede. Sheexaanota hojii dalagan keessaa kan ulfinaa fi kabaja Ibliis biratti argatu isa kami beektu? Jaarsaaf jaartii walitti buusee, mataa isaanii bakka lamatti jiru isaanii bakka lama adda baasee dhufe jedhe. Kootu, situ hojii gaarii dalage jedhee siree ofii bira kaa'aa jedhe Rasuulli. Wanni haga xalaaqatti hin ariifatina. Erga Rabbi ilmoo isin jidduu kaa'e, erga Rabbiin foon garan harkifatu, foon bar walitti dhaabate, ilmoo jechuun qalbii tee fuutee jasada biroo keessa kaa'u jechuudha. Ilmoo argachuu jechuudha. Qalbii tee. Namni qalbii ofii dhiisee deema. Rasuulli ilmoo irraa wayita haasa'u maal jedhe? Alwaladu majbala, mabkhala, mahzana jedhe Rasuulli. Ijoolleen donya nama gooti jedhe. Bakiila nama. Ka dura osoo ilmoon argatiin gadi naqee kennu, gaafa ilmoo argate mucaa kiyyatu beelaa jedhee irraa gadi sukkuumee, birrii 100 achi qabee, maal qabee, 50 achi qabee, birrii 10 harkisa. Akkasiimi. Lammaffaan alwaladu mahzanaadha, yaaddoo nama buufti jedha Rasuulli. Mucaa inni gola san jiru, ati goluma kana as teessu. Way siree irraa garagalaan mataa si garagalcha. Biyyaa biraa deemu miti. Siree irraa garagalaan. Akka waan atummaan eegdu, atummaan qofti eegaa jirtu Rabbi dhayinee wayii. Akkasitti nama taphataa beeku sheexaan illee jaalalli ilmoon jira garuu sadarkaa sana of cinquun sirrii miti. Alwaladu majbala jedhee Rasuulli looyina illee nama gooti jedhe nama gadhee waa sodaatu. Ka dur bakka hunda utaalee irraan zallalee haxii gubbarraan ta'u gaafa ilmoo argate mucaan kiyya yoo an biraa tare eenyutu bakka bu'a dubatti harkifata jedhe Rasuulli. Xalaaq. Xalaaq. Wanni ilmaan diige biyya keenya diige. Har'a xalaaqni hojii laaftuu waan kalimaa lamaa sadii keessatti daaraa wal godhanii adaaba boru yoo arbi lamaa wal lole ka jidduutti caccabu eenyu maali jedha sanbalee citatu jidduu caccabani Oromoo akkasii yoo arbi lama wal lole citaa lafa jirutu jidduu caccaba haadhaaf abbaan gaafa duula walirratti banan ka azaaba san dhandhamu rakkoo san dhandhamu mucaa ganama abbaa bira hin jiru yoo abbaa bira ni dhaqu haati garaan harkifti. Yoo inni haadha bira dhaqu haati garaan harkisa. Jidduu kanatti mucaan maal ta'a? Madrasaa takka jira maqaan isii madrasatu shawaari'a. Madrasaa karaa gubbaa jedhanii madrasaa karaa gubbaa. Jidduu sani osoo asii achi fiigu madrasaa karaa gubbaatti hafa mucaan. Tokko wanni dargaggeessa ganama irraa balleessu miila cabse, hamilee cabse, uffatee uffanni isarraan bareedu ilmaan haadhaaf abbaa wal xalaaqan. Baratee akka ijoollee namaa barumsa gara bakka gaarii hin baratu. Xalaaqatti ariifatuu kasaaraa guddaa. Rabbi isin haa baraaru. Maatii keenya akka wal lole Rabbi walitti haa araarsu. Amiin jedha. Lammaffaa ilmoo wanni ijoolleen kararraa kaasu kararraa maysu hiriyyaa fokkataadha. Wanni hiriyyaan dalagu hiriyyaan eessaa deema beektaa haga kaatimaa si balleessuu deema. Abdul Muxxalibiin Abi Xaalibiin namni kaatimaa balleessee eenyu kaatimaa balleesse? Hiriyya kaatimaa balleesse. Mee dhugaafii si gaafadhaa. Hiriyoota wal jaalattan ka qabdu kana walitti qabimee gaaf tokko taa'ee fakkari xiinxalimee. Hiriyoota kana hojii guyyaa qiyaamaa ka'uu feetaa? Haqiiquma si gaafadha. Hiriyoota qabdu kana dhuguma imaana isaanii itti amantee jabooma isaanii itti amantee guyyaa qiyaamaa warra jannataati ta'uu itti amantee isaan hojii qiyaamaa ka'uu feetaa? Hin feetaa? Hiriyaa kee jechuudha. Nama sirra salaatu haquma filadhu jedhan nama sirra salaatu. Akkamitti? Hiriyyaa har'ati godhatteetu janaaza keetirra dhaabbata guyyaa guyyaa. Yoo hiriyyaan kee nama gaggaarii ta'e janaaza keetirra dhaabbatu eenyu? Namni janaaza keetirra dhaabbatu eenyu? Gaafa duuti amma Rabbi kaatimaan haa tolchu hunda guyyaa tokko nu geeggeessa Rabbi duniyaa tanarraa kaana. Gaafa ati duute eenyu dhaabbatu feetaati? Ulamaa miti. Namoonni gaggaarii yoo har'a akkas godhatte har'a situ filataa bari nama janaaza keetirra dhaabbatu har'a filata. Karaa gabaabaa. Hiriyyaa saambusaa wajjin nyaatteef karatti dhufte juusii wajjin dhugdeef yookiin chaatii waliin gootee isa baratteef hiriyyaa godhata. Hiriyyaan miizaanni isaa imaana. Hiriyyaan miizaanni isaa hordofaa Nabi Muhammad jedhuma cinaa isaanirraa dhaalan kan Rabbi itti kenne osoo jiru. Ciise siree du'aa Abi Xaalib. Yaatee dhufte Abi Jahli faatii Abi Lahab fa'a. Mujrimoonni Makkaa qoree afaa'i jawweeleen Makkaa yaa'ee dhufe. Nabi Muhammad asiin taa'an jala asiin teessi. Yaa ammi qul kalimatan ashhadu laka bihaa yawma alqiyaama. Yaa abbeeraa kiyya jedha Rasuulli. Kalimaa takka jechuma tokko ka guyyaa qiyaamaa. Dur hin jirree isaa nutti baafte aadaa fokkattuu ka abboonni keenya hin beekne. Kabajaadhaan as keenya jedhanii argu. Waan Nabi Muhammad asitti naqan jedha siin keessa gannayti. Abi Xaalib osoo garanallee dhaggeeffatu huwa alaa millati Abdul Muxxalib jedhee bitarratti kufe. Du'e ani karaa Abdul Muxxalib warra karaa abboota kiyyaatiin sarbiin keessaa baate. Eenyutu haga sadarkaa kanaa kaatimaa balleesse sababa itti ta'e hiriyyaadha. Hiriyyaan haga sadarkaa kanaa siin deema. Lama. Sadaffaa wanni ijoollee dargaggoo kararraa balleessu alwasaa'ilul i'laam social media. Mass media yookiin social media. Social media Rasuuli Rabbi hadiisa keessatti sallallahu alaihi wasallam irra hedduun ulamaa Nabi Muhammad dhimma keessatti fitnaan isinitti roobuuf deemti samirraa jedhe Rasuulli. Fitnaan samirraa isinitti roobuuf deemti hatta alfayaafi fitnaan sun lafa gammoojjii magaalarraa fagoo baadiyyaallee irraan na ooltu achillee dhaqqabdii jedhe Rasuulli. هذا حديث له حكم الرفع. Irra hedduun ulamaa hadiisa kana maal jedhan beektu? Satalaayitiidha jedhan fitiraan osoo Rabbii baanan sun.